keessa wal gorsi walitti himne dadhabnaan leenjoo wajjinaan ol hidhay dubbii walajjecha kabide waan biraatiin jechuudha nafxanyummaa waan mormineef Itoophiyaa dullatti deebitee nurra fe'amuu barbaaddu waan mormineef dhugaan aanolee awwaalame kan yakkamtoota akka Hayilasillaasee faarfamuusa waan mormineef nu ajjeesuu barbaadan isin himuun firris alagaanis beekuu qaba du'eedin sagal gubadha malee dhugaa Oromoo hin awwaalu du'uu qofaa miti waanuma fedhan fidan malee biyya walii ijaarrachuu barbaanne wal kabajuu barbaanne ollummaan jiraachuu barbaanne akka jarri keenyattutti hammachuu barbaanne qoree waraanamaa hammachuun barbaanne warri biyya alaatis warri biyya keessatis warri mana kana keessatis kan mana kana aliitillee ka beekuu qabu abadan dhaloonni keenya osoo jiru abadan hattuun feete Oromiyaa qoqqooddee gosaaf amantii walitti hin buuftu gantuun feete goota keenya xiqqeessitee sirnoota abbaa irree nurratti hin faarsitu Oromiyaa keessatti wanni filannootti seenuudhaan murteesseef tokko maal seetan erga afaaniin dubbachuun gana isaan gube erga aanolee dhaquun hagana garaa isaan laalesse erga Itoophiyaa dullatti isaan deemaniin dura dhaabbachuun du'aaf kan nama qaadhimu taate aangoo isaan ittiin nu doorsisan san harkaa fuunee biyya Itoophiyaatiif Oromiyaa bulchine wala dhageenyu dhagaya biyya san keessatti baala taraan hin jaanii miti baala isteeraa taanee itti agarsiisuu qabnaa jechuudha akkamitti sirna abbaa irree kuffifnemi sirna dimokiraasii jaala akka isaanitti wal ajjeefnee hin goonu jechuudha akka isaanitti wal ajjeefnee wal sakaallee taphaan osoo hin ta'in forfee mo'annee aangoo hin qabannu guyyaa adiin dorgomnee dhugaa qabnu qabannee imaammata keenya lafa kaa'annee tarsiimoo lafa kaa'annee filannootti seennee dirree Oromiyaa irratti dirree siyaasaa irratti dhugaa keenyan tarsiimoo keenyan bilchina hooggansaatiif jaarmiyaatiin caallee argamne injifannee aangoo harkaa fuunee mootummaa humna takka isaanii seenaa kijibaatiin seera jallataaf saamichaatiin biyyeen bulchinu bakka bu'aata ummataa heeraaf seeraan dorgomanii dorgommii faabilisaatiin quba ummataatiin ol bayanitti gargaaramne heeraaf seera akka gadaatitti Oromiyaa keessatti kan Oromoon tumatu bakka bu'aan Oromoo tumatu Itoophiyaa keessatti kan sabaaf sablammiin tumatu gadi keenyee Itoophiyaa isaa waggaa 150 gamanaan fottoo isaa garasiin fottoo isaa addunyaa irratti maqaa isii xureessaa turan tana yoo waliin jiraanne jan jechuudha tolchinee itti agarsiifna. Listen, yeroon kun yeroo itti orma jala fiignu miti yeroo itti of taanee waan taane itti agarsiifnu baalesteraa taana hoggaan hin jiru tokkummaan keenya shakkiin hin jiru garuu hoggansi Oromoo Oromiyaa yeroon itti ummata Oromoo maqaa ol kaasu yeroon itti Oromoo Oromiyaa qofa osoo hin ta'in saboota olla warra isaan keessaa ba'anii jedhanii maqaa balleessan kanas dabalatee jechuudha. Sirna federaalizimii dhugaa gadi dhaabnee irratti deemuun baay'ee barbaachisaadha.
واتقوا في شكنا ولو لسانين دقينا نوري ما بقي سبلوتي عالم قدّا هيو سينا ففاني نوتي دالتو دا قدّنا دومسات هيو أمانتي قدّا قبسا غميسا قبسا ورمو يجو توكم مانتينيا سينا كجيبا ورا سولومونيك دايناستي رتين جارمني سينا تينيا كاليسا برّيفم تبر توكم مانتينيا توكم ما كجيبا رتينتي توكم ما هاك أوين جارم تسونتين توكم ما دوغاف إيغا ورمو راول بيكيل تيجو كنا واني نوانس دامو بربا فلنو كانت ديمنا شكيا قبضنا بيك هناتي ناج بربرتي أبدا إندم بيجي قال له ألفني جماعة فكتان تو ربيعا وما تكين جارير أما بودا بيجي تيجي كيست نمني أبا إرّي تاو بربادو ورّا أبا إرّي بربادو برات قدان نورا كبرانجو نمني كوروجو هاتو بربادو ورّا كوروجو هن نشان برسيجت تكار ولي سنگلو كبرانجو Oromiyaa keessatti garuu dhiiga ilmaan nama dila kanaa qisaasne namni dilli kun itti wareegame mootummaa Oromiyaa gadi dhaabu sadarkaa Itoophiyaatitti ummata hiree ofii murteeffatu gadi dhaabuun barbaachisaadha. Kana irratti qophii qabna nu bira dhaabbadha. Tana irratti waan tokko isin himuu barbaadu. Haga fedhe kijibni isaanii miidiyaa haa guutuu malee. Haga fedhe miidiyaa mootummaatii caasaa mootummaa qabatanii nutti haa duulan malee guyyama guyyaan dhugan mootaa deemaa jira biyya sanitti.